Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waa sadii akkaan ulfaatii jaan osoo hin qabne arjoomuu. Yeroo kophaa jiran haraamirraa tiifa Rabbi sodaadhaaf haraamirraa if tiisuu. Nama akkaan sodaatamu yookaan akkaan abdatamu duratti fuula isaa duratti dhugaa dubbachuun waan akkaan ulfaatuuti jaan. Imaamu Shaafiin rahimallahu isaatu jee. Kanaafuu waan fedhe haa tahu, yeroo dhugaa agarte dhugaa qofa Rabbi qofa irraa sodaattee dhugaa dubbachuun yeroo kamiyyuu zaahiraattis dhooysatti illee Rabbii kan keettiraatti sodaattee badi irraa tiifamuun yeroo kamuu haqa dubbachuun Rabbi nu haa laaffisu. Warra haqa jala butamu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu irraa Rabbi nu haa tiiysu. Anaa fi isinillee Rabbiin nu qaceelchee. Khaatimaa teenyallee Rabbi nu haa tolchuun isinin ja'a. Salaamu alaikum.